اقرأ أخيا ورتل القرآن. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akkam jirtan kabajamtoota warreen sagantaa quraan akkamitti qaraana jettu warreen hordoftan, sagantaa teenya tan irraa tan quraan akkamitti qaraana jettu qabannee dhiyaannee jira. Kan qopheessee isiniif dhiyeessu ana Usmaa'il Alishootii. Sagantaa waliin turtii gaarii. Egaa akkuma sagantaa darsii 11ffaa irratti akka walitti dhaammannee adda baanetti, har'a sagantaan sagantaa tajwiidaati. Egaa tajwiida hogguu jennu quraana akka rabbi biraa bu'etti seera ittiin qara'an hogguu ta'u, seerota san keessaa har'a kan jalqabaa seera dubbachiiftuuti waliin laalla. Insha Allah qalbiidhaan na hordofaan isiniin jaa. Namni tokko dhaamsasaa barruudhaan dabarfachuuf qubeeleetti fayyadamuun dirqama itti ta'a. Qubeeleen tun akkaataa barbaachisa isiitti itti fayyadamuudhaaf ulaagaa kan qabdu hogguu ta'u, ulaagaan qubee kan jalqabaa qubee dubbachiistuu fi qubee dubbifamtuu addaan baasanii beekuudha. Qubeen dubbifamtuu qubee sagalee mataa isaanii hin qabne hogguu ta'an, qubeen dubbachiiftuu ammoo tan sagalee mataa isii qabdu, akkasumatti qubeelee sagalee mataa ifii hin qabnetti ida'amuudhaan sagalee akka kannan tan gootu hogguu ta'u, kunis dubbifamtoota duraan yookaan dubbifamtoota boodaan, akkasumatti ammaas dubbifamtoota gama gubbaa yookaan dubbifamtoota gara jalaatiin argamuudhaan dubbifamtoota sagalee kannisiisti. Faayidaan qubee dubbachiiftuu inni guddaan qubee fi qubee walitti idaanee sagalee godhuuf, sagalee fi sagalee walitti idaanee jecha godhuuf, jechaa fi jecha walitti idaanee hima jaaruuf, akkasuma dhaamsa keenya gara barreeffamaatiin dabarsachuudhaaf qubeen dubbachiiftuu jiraachuun dirqama. Kanaafuu barreeffama Arabaatiis dubbisuudhaaf dubbachiiftuu qubee Arabaatii fi akkaataa fayyadama isii beekuun dirqama ta'a. Barreeffama Arabaa keessatti dubbachiistuun bakka lamatti kan qoodamu hogguu ta'u, isaanis dubbachiiftuu gabaabduu fi dubbachiiftuu dheertuu je'amuudhaan beekaman. Dubbachiiftuun qubee Arabaa gabaabduun 3 hogguu ta'an, isaanis qubeelee 28 alatti kan argaman. Akkaataan fayyadama isii qubeelee Arabaa 28 dabarsine san sagalee gabaabduu kannisiisuudhaaf mataa gubbaa fi gara jalaatti barreessuudhaan kan fayyadamnu hogguu ta'u, isaanis dubbachiiftuu qubee Arabaa gabaabduu je'amuudhaan kan yaamaman fataa, kisraa fi dummaa hogguu ta'u, tokkoffaan dubbachiiftuu fataa je'amtu. Dubbachiiftuun fataa sarara xiqqaa dalgee qubee gubbaarratti barreeffamu hogguu ta'u, lammaffaan dubbachiiftuu kisraa je'amtu. Dubbachiiftuun kisraa sarara xiqqaa dalgee kan qubee gara jalaatti barreeffamu, akkasuma sadaffaan dubbachiiftuu dummaa je'amtu tan qubee Arabaa waaw fakkaattu xiqqoo tan qubeelee mataa gubbatti barreeffamtu hogguu ta'an, sagaleen isaan nuuf kennan sagalee dubbachiiftuu qubee A, I fi U hogguu ta'u, fataa ka jennuun sagalee dubbachiiftuu A, kisraa kan jennuun sagalee dubbachiiftuu I fi dummaa kan jennuun ammaas sagalee dubbachiiftuu U'ti nuuf kenniti. Jarri sadeen amma dubbanne jechuun fataa, kisraa fi dummaan dubbachiiftuu gabaabduu qubee Arabaa hogguu ta'an, mee akkaataa fayyadama isaaniiti takka takkaan laalla. Durarratti dubbachiiftuu gabaabduu qubee Arabaa tan fataa jennuun laalla. Barreeffama qubee Arabaa keessatti sararri xiqqaan dalgeen qubeelee Arabaa 28 san mataa gubbatti yoo barreeffamee agarre qubee sanii wajjin sagalee dubbachiiftuu gabaabduu A ja'amtuutu wajji jiraa hubachuun dirqama ta'a. Kana jechuun dubbifamtoonni qubee Arabaa kan fataa mataa gubbaarraa qaban sagaleen isaan nuuf kennan sagalee gabaabduu tan dubbachiiftuun A gara duubaatiin jirtu ta'uu hubachuudha qabna. Mee fakkeenyaan haa laallu. Akkaataan qubee tana itti dubbisnu alif fataa A, baa fataa baa, taa fataa taa, saa fataa saa, jiim fataa jaa, haa fataa haa, haa fataa haa, daal fataa daa, zaal fataa zaa, raa fataa raa, zay fataa zaa, siin fataa saa, shiin fataa shaa, صاد fataa saa, ضاد fataa daa, xaa fataa xaa, zaa fataa zaa, عين fataa aa, غين fataa غaa, فا fataa faa, qaaf fataa qaa, kaaf fataa kaa, laam fataa laa, miim fataa maa, nuun fataa naa, haa fataa haa, waaw fataa waa, yaa fataa yaa. Mee takka waliin irra deebinee jenna. Alif fataa A, baa fataa baa, taa fataa taa, saa fataa saa, jiim fataa jaa, haa fataa haa, haa fataa haa, daal fataa daa, zaal fataa zaa, raa fataa raa, zay fataa zaa, siin fataa saa, shiin fataa shaa, صاد fataa saa, ضاد fataa daa, xaa fataa xaa, zaa fataa zaa, عين fataa aa, غين fataa غaa, فا fataa faa, qaaf fataa qaa, kaaf fataa kaa, laam fataa laa, miim fataa maa, nuun fataa naa, haa fataa haa, waaw fataa waa, yaa fataa yaa. Arraaf dubbachiiftuu qubee Arabaa tan fataa jennuun yookaan tan sagalee dubbachiiftuu A nuuf kennitu tan qubeelee gama gubbaarratti barreeffamtu kana xiqqoollee taatu hubattan ji'eetiin yaada. Insha Allah sagantaa itti aantuu dubbachiiftuu qubee Arabaa kisraa yookaan tan sagalee I nuuf kennitu tan qubee gara jalaatti barreeffamtu waliin laalla insha Allah. Sagantaa arraa walumaa galatti xumureetiin jira. Inshaallah sagantaa itti aantu qabadhee amma walitti deebinutti nageetti naaf jiraadhaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان. اقرأ.